Seenaa oo. Seenaa seenaa. Seenaa alaan seenaa. Maali jirtan? Nagaa fayyaa jirtanii. Barri nagaa. Ooliin nagaa. Oolteen nagaa. Maali jirtan Oromoo? Oromoo numa jira. Mee waan itti jirtanii maa jira keenya? Asbabaa. Hiiga. Asbabaa. Hin badina. Yeey gootame ni usnatti lubbu ni dubbannatti tanuma mee maaltu jira akkana yaa baay'ee tiyya sirraan kaayyee akkana yaa hiraa yaa ibisaa tira seenaa oo Kota walii dabarsaa sheer godhaa ni haasoyna beeytaa antuu taa lubbuu adurree tapha jani nuti nuu lubbuudha wanni dubbannu tuni maaliif rakkoo dhaga hamma dhugaan dhugaa taatu dharti dhara taatee addaan beekamtutti Oromoonumaan arkuun jaa lama bishaan sadii jetti Oromoon bishaan sadii bishaan taa'u haroo takka baara takka yaa'a takka madda bishaan sadii bishaan sadeen kana keessa Oromoon kami bishaan taa moo bishaan madda moo bishaan yaa'a kanaaf ammallee Oromoon silaa akka bal'ina isiitii fi akka heddummina isii akka bal'ina isiitiin arra bishaan yaa'aa taatee tarkamtii jechuudha wanni isii dhaabuu danda'u tokkollee hin jiru garuu akkaataa yaadaa fi hubannoo isiitiin bishaan maddaa kaayyoonni gartee mastiin bira ta'anii akka waraaban san taatee jechuudha san taate maaltu san godhe yaada waliigaluu dadhabu wal jala yaa'uu dadhabu tiyya malee ana malee tanaatu tana nu mudee jechuudha yoom kana keessaa baanee nama taanaa ni boonya ni duuna ni qabsooyna qabsoon teenyas galiin geessu boonyi keenyas imimmaan hin qabu rakkoon teenyas furmaatan qabduu jechuudha maaliif furmaata dhabne nama nuti akka nama hoggaaf laalle maali rakkoo tana nuuf irra dhoowwu jira moo dhugumaan alagaan nurra dhoowwu jirti rakkina Oromoo bara dhufaa dabra boonyu rakkannu kana nuutuu rakkoo tana alaa fi keessattis ifirra dhoowwu jira moo alagumaa dhugaan gartee rakkoo tana nurra dhoowwu jira jennee takkaa waliin gaafannee jechuudha maaliif dhukkuba mataatii fi miila guggumnaa jechuudha maaliif sodaa dubbaturraa yoo sodaanne dubbanne waan kana nuun jedhanii sodaa bakka sodaarra kaala jirullee sodaataa jechuudha biyya dimokiraasii keessa jirtu dhugaa Oromoo jirtu gabbaasee dubbatu hin danda'u jechuudha warra kalee waraana diige ka qawwee gurgure ka waraana diige qabsoo Oromoo gurguraa bee arrallee mataadha arrallee beekaadhaa janiiti Oromoon dhaggeeffataa jechuudha sayyaammata walga'iif sayyaammata beekaadhaaf sayyaammata dhiiroo beekaan kalma kalee beekesan malee kabiraa beekaa ta'uu hin danda'u jechuudha saba kana keessatti saba beekaa wal dabarsaa deema namni ka Oromoo immoo haga qabrii seenutti beekomsisaa hayyoomni isaa dandeettiin isaa isumaa jechuudha haga qabritti barka humaa harkaan qabne barsilaa namni waa qaba harkaa qabaate ilaa qabritti illee irra didee barbareeda ka humaan qabne ka adeemsisaa humaan finne ka beekomsimusaa humaa keessan jirre jechuudha haga qochumaa garaa isaa bira kutuu hin dandeenye sabaa fi waa godhaa jani barinni fiifuu qochumuma isaatu ittiin bulchuu hin dandeenye jechuudha beekomsisaa dandeettiin isaa ilaalchisaa yaannisaa kana eeggattii jechuudha Oromoon rakkoo kana sabaa haga nam tokkatti namuuni garraa jechuudha garuu dubbatus ni sodaanna wal dura dhaabbatu nama ammoo waan san dubbatu jettee shakkite irraa baqatta karallee irraa mayxa ooltee bultee irraa dhawifatta bakka bobbaatee galtu bakka mariin sabaa jirtullee ni dhoysitaa jechuudha eenyu dhoysiteet eenyu qabsooyitaa kaju gaafiin kiyyaarra
warreen qabsoo goonaa ummata jaarraa maadhe jaarraa qonya jaarraa alaa fi keessa jaarraa eenyurraa dhoowwistiteeti eenyu jaartaa eenyu ka irraa dhoowwistu eenyu ka jaartu eenyu kana of gaafattanii beeytanii warreen ganda keessa yaatanii waa jaarraa maadhe jaarraa qabsaa'uma kalee kaan dhoowwisanii ummata Oromoo dhoowwisanii qabsaa'uma kanaa'u keessaa filatanii kagartee waan isaan jiru qofa fudhatu kana qofa qabanneeti qabsoo bilisummaa Oromoo galiin geenyaa jedhanii kuni abjuudhamoo zaahir akka isaan yaadu jiran na dhibe akka nama yaadu jiran moo akka beeyladaati eenyuuf yaadu jiranii eenyuuf yaadu jiranii if gaafatanii biroo warri tokko sammaas maadheen takka yoo jaaramte ganda abaluu ganda tokko jira ganda sanarra maqaan dha'u yeroo nun barbaadu ganda yoo maadheen jaaramte takka maadhee san keessa isaan hin jirre qabsoon Oromoon taane maadheen jaarmayallee akkan taanetti maaliif gandi Oromoo kun shakkamaadha ganda tokko malee aangoonis haga maadheedha haga hooggana qabsootti haga gaggeessaa qabsootti ganduma saniitti beeka gandi kun qabsarraa dhaabbatu malee qabsoon Oromoo galiin geessuu ani immoo akkasittiin beeka an akkasittiin beekas akkasittiin amanaas namni tokko namaan deemee yoo namaan deemee hallayyaa namaan dhaqe lakki gantuma san malee hallayyaa dhaqus isaan malee beekaan hin jiru akka waan ergamaa rabbii Oromoo irratti ergamaan hin ergamne jechuudha isaan waaqaa ergeensa gaa nuti immoo hin dhageenye kitaabaanis hin buune isaa akka fidanii ergamaa godhatte Oromoon tun nu dhibaa jechuudha kanaaf qabsoo Oromoo ofiif balleessaa Oromoos miisisaa ifiifis miidhamaa Oromollee miisisu jiranii jechuudha jarreen kun abalu osoo hin jennetti isaanuuf beekan jechuudha warri nu malee ana malee naan malee warri zalaalam mootummaanis isaanii hogganni qabsootis isaanii ka dakaa ol qabsaa'us isaanii ka gubbaa gal dha'us isaanii ni beekan isaanuuf beekanii jechuudha warreen kanaatu qabsoo Oromootti gufuu ta'e baroota dila kana nu teessisee jechuudha ammas isaanumaa irra taa'u jira jechuudha haga wanni kun qulqullaa'u qabsoon Oromoo galii geessu hin jirtu tana sabbara dhugaa waraana gaara jira eeni jira humaa fiduu hin danda'u immoo of tuultotaa fi diidotaa keessa jira warra ergama mataa ifii qabu keessa jira warra biiznesaaf qabsoo Oromoof fayyadamuutu irra jira alaa keessa mangudduma kalee qabsoo diigaa turte saba addaan guuraa turte gosaa fi amantiin lagaa fi gaaraan baddaa fi gammoojjiin amantii fi kutaan adda qoqqoodaa turteetu arrallee nurraan malee taatu jetteeti waraanuma dirree jire sonittuu danqaa taatee jirti jechuudha danqaa taatee jirti jarri kuni isaan malee qabsoon hin taatumoo maali rakkoon hay aboobar namni heera qabdi Oromoon heera qabdi sirna qabdi heera Oromoon beekan sirna Oromoon beekan gadaa Oromoon beekan uumaa Oromoon beekan uumama Oromoon beekan uumaa waaqaatuun beekanii jechuudha jarree kanaan nu gubee jechuudha Oromoon bara dhufaa dabraa numa du'a numa booya eenyuun hunoo ni gartan abalu hagaan jiru abaluun jiru yerootu nan jechisiisne amma jechuufillee sodaan qabu garuu yerootu nan jechisiifne namoonni beeka of keessa gumgumaa jira arrallee isaanumaa jira qabsoon tun sasabaati tagandaati addaan nu galuu hin dandeenye jechuudha qabsoo amma Oromoon itti jirtu tuni qabsoon amma Oromoon itti jirtu kan dirrees ta'e kan biyyoota ambaa jaarmaya maadhees ta'e konya waraana bilisummaas Oromoos ta'e Oromoo ni fakkaata jaarmaya Oromoo ni fakkaata Oromoon hundi keessatti farkaa jira barri durii fi barri adda akka duritti arra qabsaa'uun hin danda'amu gonkuma qabsoon akka duritti arra danda'amu Oromoos akka duritti mataan anuma jettee deemuun hin dandeessu jechuudha kanaaf namni hundi kutaan hundi gosti hundi ibiddi hundi qabsoo tana keessatti of harkuu danda'u qaba akkasitti namni qabsaa jechuudha akkasitti namni qabsaa wanni qabsoon teenya Oromoo jenne Oromoo
guututti Oromoo garuu Oromoon ibidda qaba balbala qaba ibidda qaba gosa qaba kutaa qaba kutaan tokko malee qabsoo Oromoo tanarratti mirgan qabu maadhee haga dirree waraanaatti jechuudha. Maadheerraa haga dirree waraanaatti kana qabannee bilisummaa finnaa jechuun wareega hiikaan qabne qabsoo dhuman qabne godhutti jirraa jechuudha. Maaliif ofiif qabsoo waliif godhu jira? Oromoon qabsoo tana tiyyajee ofiif fudhataan jiru. Maaliif qabsoon tanam tokkee taate, ta ganda tokkoo taate, ta kutaa takkaa taate, beekaanis achi malee hin dhalatu, hayyuun achi malee hin dhalatu, hin jiru jechuudha hin jiru. Kana qabannee moo qabsoo gabrummaatti jirraa itti jirra. Waliin gabroomaa jirra. Waliinis gabroomaa jirra. Walis gabroomsaa jirraa jechuudha. Alagaa miti kanu gabroomse. Baa alagaa jala. Baa alagaa jala. Kana rakkoon kanaa jechuudha. Namoonni na dhageessan hundi ni beeytan. Fakkeenya bakkumaan an jiru tanatti. Biyyumaan an jiru tanatti. Biyyumaan an jiru tana keessa. Ma akkam jirti Oromoon akkam jirti? Biyyuma jirtan keessatti of laalaa namu akkam jirti? Oromoon qabsoo Oromoon rakkoo qabdi eeni qabdi? Maal qabdi? Gabrummaa jala jirti. Du'aa jirti, ajjeefamaa jirti, biyya ari'amaa jirti, hidhamaa jirti. Duuba sabni Oromoo hoo akkam jira? Hidhamu, ajjeefamu, biyya ari'amu kanarraa gaddaa gadadoo kana keessa akkaataa itti ba'u maal qopheeffatee jira? Wal quba qaba, wal qaba, waliin marii qaba, waliin deemu jira moo wal lolu jira? Tokkummaa Oromoo xuumuumu jira moo Oromoo facaasu jiran? Akka waan ilaalchi warri ganda huntuta keessa ganda yaa'e hasaase nuun malee naan malee jiru. Kuni osoo Oromoon bilisoome maal godhuu yaadan? Maal godhuu ka yaadan? Isinun taatu yoo taate hoo akkami yaadni isaanii? Isinun taatu yoo taate yaadni isaanii maali? Nuun gallee jechuun qabso goone malee kalees qabso goone malee nuun gal. Arrallee qabso godhu jirra malee qabso goone jan malee kan kilaa keessaa galeewu. Qabsoo sabarraa qabsoo dhuunfaa taatee jirti jechuudha. Tana dhugaan jirtu. Kana keessaa baa warri kalee gartee cubbuun cuubamtan. Ka Oromoo adda qooddan kutaan gandaan adda qooddan jaarmaya goone jettanii deemtanii saba tokkoomsuun dandeessan. Ifiifu maaliif hin dandeenye? Isinuu warra cubbuuti de. Isin warra cubbuuti. Warra miseensa dhaabaa, qabsaawaa, deeggara, addaan filee kutaa fi gandaan Oromoo facaasee fixe. Isiniitu arrallee qabso goonaa jaarmaa gaggeessinaa jira. Eenyu bal'aa jira moo eenyu? Bar dura yoo saba jaalatte sabaaf jaalatte sabni Oromoo tokkoomee waliin haa dhaabbatu jaalatte warri kalee xurii qabu ka xurii laaqame ka cubbuu qabu anarraa eegale qabsoo Oromoo akka nama Oromoo tokkotti hirmaatu malee qabsoo duran dhaabbadha jechuurraa ofiif of baasuu danda'u qaba. Dhaloota haaraa ka cubbuu kalee keessaa qoodan qabne san itti as baasuu danda'u irra jira. Yoo san taate qofa Oromoo walii galaa jechuudha. Yoo san hin ta'inoo Oromoon daranuma wadda qoodamaa deema malee tokkoomaa hin deemu. Waan akka tokkoomaa hin deemu. Maaliif? Kalee cubbuu qabsoo godhee qabsoo gurguratee waraana diigee waraana hidhannoo irraa hiikee gurguree nyaatee biizines godhatee arrallee anumaatutu sirrii jira. Qabsoon anarraan deemuu qabdi. Jaarmayni narraan gaggeeffamuu qaba. Anaan malee jaarmayni hin taa'u. Yoo namni tokko gandi tokko kophatti jaaramnee harkamne jee namni isaanii yoo keessa hin jiraatin jaarmaa qabsoo bilisummaa Oromootii miti. Hin fudhatamu. Hin fudhatamuu jechuun maaliif kun egaa qabsoon taabbaa tokko ta'uun siin nu garsiisaa jechuudha. Qabsoon kaabbaa tokko ta'uun nu garsiisa. Sadarkaadhaan deema namni. Asiin qabsoon Oromoo ammaas qabsaawaan tokko hagam takka qabsaa'uu ka qabu daangaa qabaatu qaba. Haga umriitti miti namni tokko qabsaa'uu ka qabu. Bara haganarraa haganatti qabsoo haga godhuu danda'u namni Oromoo tokko daanga'uu qaba. Daanga'uu qabaa jechuudha. Wanni daangaa hin qabneef
haga duutti bakka tana gadin dhiisu dhalootatti sin dabarsu hamma duutti anumaa isin deema kabari fi fukkatti deemu wallaalee jiru mataa isaatu gaggeeffatu afaan wallaale sabaan gaggeessaa jee deemaa jechuun baleessu kasaba nam lama waliif fiduu hin dandeenye nama addaan baasu malee kan namni isa agarraa machaa'u harkaa dhagayitii isa jibbu santuututu sabaan jaaraa jaa biyya maratti Oromoon rakkoo akka jirtu akka gabrummaa bara irra jirtu akka rakkoo keessa jiru akka biyya haati isaa obboleessi isaa abbaan isaa obboleettiin isaa du'aa jirtu osoo harkuuti qabsoo tanatti tokkummaa as deebi'uun fedhu maaliif hoggaas dhufe cubbuu harka cubbuu warra qalee kutaa gandaan nama qoodaa ture santuututu tattaa ummata kanaa wajji qabsoo godhu mannaa gabrummaa tanatti hafuun wayyaa jaa jechuudha jala muree murteessa. Waggaa kanaga namni kun isa maana dhaga'uu didee maaliif na jibbaa Oromoon qabsoon jibbu namoota immoo jibbuuf mirga guutuu qaba. Namoonni jibbamtanisiif jittan qabsoo tana keessaa qabsoo tana itti faayidaa qabsootiif maqaa qabsootiin daldaluuf maqaa qabsootiin qabeenya Oromoo nyaachuu fi saamu ittiin dhimma waan bartaniif bakka tana gadhiisuu diddanii jechuudha. Qabsoo sabaatii miti qabsoo dhuunfaa keessanii waan taateef. Kanaan immoo Oromoo tokko walitti dhufuu hin danda'u. Oromoon roorroo ni harka, roorrifamu jiraas ni harka, qabsoo ni fedha, waan qabsoon feetus godhu fedha, garuu jarreen nuyi abbaan jaarmaa nu waa jaara jee deemu kana harkaa dhageetiin fedhu. Harkaa dhageetiin fedhu jechuudha. Kanaaf warreen har'a qabsoorra jiru qabsoon ta dur haa eegalamtu malee qabsoon har'a ta biyya jirtulleen ta kaleetii miti. Waraanninis qabsuma kalee kaayyoon kalee haa taatu malee waraanni kakaleetii miti. Yaanni sammulleen kakaleetii miti. Ilaalchilleen kakaleetii miti. Qabsoon biyya abbaa harkatte cubbamtootaa fi qoodmayoota hunda of keessaa yaafte warreen ilaalcha tokko qabu warreen walii galuu danda'u qabsoo dhuunfatanii jiran. Garuu biyya tinnisa qabsoo gootu qabsoo tanaaf diinagdee humna taati jennee amannu keessa arrallee bakka qabatee jiru cubbootaa jechuudha. Cubbamtoota warra kalee qabsoo diigee waraana gurguree waraana hiikkachiise qawwee gurguree waraana diigee ka ummata kutaa fi amantaan lagaa fi baddaan gosaa fi amantiin addaan qoodee fixe tokko pirpirsee santuututu arrallee Oromoo yaadaan tokko mee kottaan ijaaramnaa jee ganda keessa sanuu nama dhugaa itti himuuf ittiin daleessu hususiidhaan ganda keessa deema hususiin qabsoon taatu. Qabsoo Oromoo goone jennaan qabsoo Oromoo addunyaa beeka wanni dhooyfamuus takkan jirtu wanni ganda keessa deemanii gumgumanii sin jirtu wanni ganda keessa deemanii nam sadii afuriin hasaasanii sin jirtu wanni maadheechi jaarra asi jaarra jaaniifis illee hin jirtu Oromoo akka Oromootti miidiyaa irratti ol banii namni qulqulluun cubbamtoota kanaami maqaa isaanillee tokko yaamullee hin danda'a hin yaamu Irzaayil isaan haa yaamu warreen sabadii ka qabsoo gurgure ka qabsoo hunkure Rabbi Irzaayil isaan haa yaamu malee maqaa isaanii yaamu Irzaayil isaan haa yaamu Irzaayililleen hin fedhu barjara kan duutilleen hin feetu nama namni fedhu duuti feeti nama namni fedhu rabbi fedha namni jibbe rabbiin jibbe hin fedhan kana duutilleen hin feetu asumaa nu gubaa jechu hamma isaan ardii tanarra jiran Oromoon bilisummaan arkuu jechu hin arku leencuma lataa laalladha guddaan leencoo lataa galaasaa dilboo laalladha kaan maqaan dha'u haga isaan lubbuun jiran Oromoon bilisan arku warreen kun kalees wanni qabsoo godhaniif Oromoo bilisoon suubasoon ta'in yoo nuti qabsoo tana seennee Itoophiyaa tana hambisu baanne jarri kun Itoophiyaa tana ni diiganii biyyi ni bilisoomti Itoophiyaan ni baddi kanaafu ummata Habashaatiin wal dubbatanii Iyappa mi'eessoon icaat keessaa wal dubbatanii asiyoon taa'ee qawwee takkittii qofan qabee dhaabbadda achi yoon dhaqe immoo waan guddaan dalagaa kanaafu as taa'ee qawwee takkittii baadhee deemurra achi dhaqee waan guddoo Itoophiyaa badirraa oolchuu irra wayya kajuunis seenan malee ummata Oromootiif quuqamanii ummata Oromoo bilisoomsuuf hin seennee jechuudha. Hin seenne.
waan qabsoo godhanni beektan. Akkasitti qabsoon Oromoo inni isin baddu, inni isin guddattu, injifannoo isin gartu, araddaa takkan dhuunfattu, kutaa takkan bilisoomsitu, achuma teessi Oromoon halkanii guyyaa numa dhuma jechuudha. Qabeenyi nafne, ilmaan isaa nafne, injifannoon isin harkamne. Humaata kaga guyyaa irratti illee akkuma gaafa elemoo qilxuu eegalee jirti jechuu qabsoon Oromoo. Jijjiiramni tokko hin jiru namaa jijjiirame malee. Jijjiiramni tokko hin jiru namaa jijjiirame malee. Qabsaa'utuma kalee kaan warri dhugaa ba'e tokko wareegamee jira. Isaan ammas tokko wareegamanii barras isaan wareegaman ni eeggamanii bakka lolaan dhaqanii dhugaadhaaf hin baane andu'ee gartee Oromoon haa bilisoomtu jenne duraanuu Itoophiyaaf waardiyyaa ta'uu dhaqan malee qabsoof hin dhayne isaan adda waraanaa dhaqanii lubbuu isaanii wareegaa kannan numa yaa'an jechuun warri buureessi qabsoo tana gaafa qabsoon eegalte qabsootti dhaqe warri shiraaf dantaa dhaqe tokkolleen hin madoo hundoorrallee lubbumaan jiran warri immoo dhugaadhaaf qabsoo dhugaatiif dhaqe tokko lubbuun hin jiru tokko lubbuun hin jiru jechuudha. Hai isaan kun nammeeqa qabsoo san dhaqe nammeeqa akka isaa wareegame hin wareegamne jechuudha. Arrallee ammaakaarii bilchiginnaa ta'aniit ummata Oromoo qabsoo Oromoo akka galiin geenye matarra ta'anii jiranii jechuudha. Kanaaf ree Habashaan nu gabroomsee kalee Tigreedhaa irraa Habasharraa boonyaa jechuudha. Habashaan nu gabroomsaa jirtus hin jirtu Tigreen nu gabroomsitelleen hin jirtu. Isaanii jechuudha walii qoodanii akkam walii qoodanii ati as turi anachiin turaa asiis ka gollolchiisu ka gabbaasu isaani dakaayis ka ol lolchiisu isaani isaan biizinasa dalagaa jiranii jechuudha. Hin bahu qabsoon hoogganninis ganda san hin bahu qabsoonis ol hin deemtu jechuudha. Maali gogo beekan bakka biratti hin dhalatu. Kanaaf uummanni Oromoodhaaf barbaadu irra jira jechuudha. Akka kalee Oromoo jenne bakka fedhetti kutaan hin murteessinu, amantiin hin murteessinu, bakka fedhetti haa dhalatu uummata Oromoo taanaan qabsaa'aa Oromooti jennu sun barri dabree jira. Kanaaf teessaniif hin eegina. Dhugaaf itti maa'ifiif. Jarri bakka san gadhiisun jiruu jechuu yoo Irzaayil irraa fuudhe malee. Kanaaf Oromoon gabrummaa isaanii jecha gabrummaa jalatti hafuu qabna hin qabnu. Kanaaf if barbaadu nurra jira. Kuta qabna, gosa qabna, amantii qabna, naannoo qabna. Naannoo ofitti namuu if jaare dirree ifitti abbaa tahuu danda'uu qaba. Akkamitti bar nama osoo taanee dhugaa sabaaf yaanne saboo qabsoon tun bifa kanaan dhoofne abaawoon mataan isaa qabsoo bifa kanaan godhe milkii dadhabe maali hanqinni keenya kaayoon abaawootu yoo ummata Oromoo kan bilisummaa gahuun taane jijjiiramuu qaba. Abaawolleen maqaa kunillee yoo ka Oromoo bilisa baasuu hin dandeenye taateef jijjiiruu danda'uu qaba. Bakkuma takka duunaa namaa bar wanni tuni rabbirraa bar quraana rabbii taateen kan namne namaa tolfatee jechuudha. Wanni kun waggaa 50 ittiin qabsooyne bu'aa isin garre qabsoon teenya galii takkan garre waan injifannoon dhufen jiru dhumaatii Oromoodhaa malee. Kanaaf of jijjiiruu maan dandeenye maal bakku kaayyoo rabbiiti quraana rabbiiti moo masaaf quddus maaliif galii gahuu dadhabnee maaliif ifiin hin jenne. Qabso ammallee dhukkubumaa fi summii dhukkuba sanii wajji qabso kun dhuftee achitti cittee haftee qabso akkami maali wanni tana dura nu qunname qabsoon teenya galii itti ga'u injifannoo dhabneef maali barnama nuti. Akkuma horii nama ofuun hin jiru akka horiittis hin deemina Oromoo ga'ee jira. Hanqinni isiin qabsoon amma dura godhamte firii maaliif fiduu dhabde. Akeeka kanaatu hin ta'ini. Kaayyoo tanaatu sirrii miti jijjiiramuu danda'uu qabdi baraa wajjis deemuu qabna. Achumatti dhumna
Kanumaatis hin garree umaanis sina kutaata kan qabanne aanaa tokkoon dhuunfan. Wareegni uummata Oromoo irraan dhaabbanne halkanii guyyaa. Moo kaayyoon keenya kanummaan ganamaatu uummata Oromoo fichisiisuudha. Yoo akkas ta'es uummata Oromootti maaga. Yoo san hin ta'in immoo wanni kun laalamuutu irra jira. Qabsoon dhaloota dabru qabdi. Warri qalee wal qoqqoodaa ture kutaa fi amantiin gargar wal qoodaa ture summii saba keessa facaase sabni akka diina wallaalu godhe hundi qabsoo tanarraa dhaabbatu qaba. Dhaabbatu qaba. Uummanni Oromoo ofirraa dhaabuu danda'u qaba. Hin dhaabbannuu isaan jennaan itti dhiisaa haa uffatanii Oromiyaan isaan bilisoomsan. Isaan bilisoomsanis itti dhiisa. Maali? Egaa mirgatti hin qabnu qabsoon ta Oromootii miti ta namootaa yoo taate. Ta namootaa yoo taate dhiisa jalaa isin gugguufinaa irraa isin booyinaa irraa isin gammadinaa itti isin himatina. Bilisoomsan waliinu gaafa isaan dadhabanii dhiisan sabni Oromoo if barbaannaa jechuudha. Bifa kanaan hin jiru bifa kanaan. Bifa kanaan hin jiru. Maali? Gandi abaluufaa Oromoo haa hoogganuu jedhamee kitaabni bu'ee hin jiru. Yoo gaa matsaaf quddus Yesuus buuse hin beeku kan Yesuus hin beeku Quraana Rabbii keessa hin jiru. Kanaaf dura osoo nama taani osoo beekaa taani haala dabre keessatti uummanni Oromoo wal dura dhaabbatee wal nyaate wal dura dhaabbatee wal komate wal dura dhaabbatee wal diig wal madees madaasa wal fayyimnee Oromoo yoo nama walirraa jeefnellee nu wal ajjeese Oromoo waan ifii wal goonee jecha bilisummaa dhabuu qabnaayi jee wal gaafataa jechuu sabni gamni. Ta dabarte ka wal godhe ka du'ees nuyi ka ajjeesees nuyi dhiifama walii godhe haala dabre irraa of jijjiire dhaloota qabsoo dhaalchise nama qulqulluu Oromoo tokkoomsuu danda'u gabbaase akkasitti isarratti an akka nama tokkottiin hirmaadhaa jechuu danda'u qabaa jechuu hin jaanii jechuu. Kanaaf kaayyoon isaanii maqaa Oromoo gonfatan malee keessi isaanii hin beekamne jechuu. Ergamni isaanii waan addaa ta'uudha nu barsiisa asirratti. Santaan aboojol akki nuti kalee itti deemne akkaa miti. Akki nuti kalee wal goonees akkaa miti. Akka silaa sabni wal godhuu hin qabne wal goone akka qabsaawwan tokko wal godhuu waliin deemuu qabu hin goone. Haala xixiqqoo dhufte walii obsuu dadhabnee maqaa wal balleessine. Kutaa fi ganda wal buufne gosaa fi amantii wal galchine. Kanaafuu haalli sun gartee dogongora keenya kaafanne koottaa akka nuti taaneen ta'ina. Oromoo tokko maanuu jecha waliin dhabina. Nuti kunoo nama barbaaddan as kennadhaa qulqulluu haala kalee dabrerraa qulqulluudha. Oodhaa kan fidadhaa janii itti kannanii du'aayii godhuufi yoo akkas taate dhugumaan sabaaf deemanii jechuudha. Yoo san hin jenne immoo isaan kalumaa diina sabaati har'allee diina sabaati. Akkasitti hubattanii uummanni Oromoo kan itti du'e ilmaan keeti, kan itti bade qabeenya keeti, ta dhabde biyya teeti, ammallee kaduu jiru si. Kanaafuu callifteen taa'ini jarreen gartee haga nuti duunutti yoo nuti duune an du'e harree araddaan hin mayrini harreen jette. Jarri gartee har'a dura Oromoodhaa nuutu Oromoo beeka juun akka namaa osoo hin ta'in akka harree yaadanii jechuudha. Akka harreetti osoo yaaduu baatanii hagaan hangabbadhee dubbadhu kanan eeganii jechuudha. Eeba bartee mootummaan coomsaan kun dhufee biyyatti galame. Hundi isaanii haala kanaa oriyanii galanii jechuudha. Jaalakiyyaa tuchaa fi aboo wanni kanaa dhuftee ka'an jen akka harruma bilisummaa fudhatanii abbaa aangoo ta'anii galanii jechuudha. Qaanawaniiti waan kalee galaniifis dhabanii arra ala kanatti as dachanii ammas abbaan qabsoo nuyi nurraan malee anaan malee. Kanaaf waraanuma bilisummaa Oromootu haga gartee shira isaanii didee cubbuu isaanii harkee sila akka isaaniitiin hin jiru cubbuu isaanii harkee hafe kanaahu gufuu ta'anii dura dhaabbatu jiranii jechuudha. Maali gargaarsi waraanaatu nurraan maleen ta'uu haju. Qabsoo isinitti jirtan san keessa beekuu qabna amriitti kennu qabna amrii teenyaan deemuu qabdan kajuun rakkoo keessa jiraa jechuu waraanni keenyaan raa'u qabeenya ummata Oromoo ala kana jiru deeggaraa miseensa jaanii gartee dur wal jaaran san achirraa waa gugguuranii kiisha kaatanii
keessa waraana adeemsa keessan ilaalcha keessan kaayoo teessan nu beeynu malee diinagdee tana isinitti kenninu. Akkanatti waraana Oromoo biyya jiru doorsisaa jiran. Kanaaf jarreen kana wixii itti muraa. Ofirraa dhaabaa. Oromoon qulqulluun gabbaa waraana keessan gargaara. Waraanni keessan kun osoo hafu baate arra Oromoo fi Oromiyaan jennuun jirtuu jechu. Arrallee akkas jechu jiran. Dirree baasiin dubbatin malee hoogganoonni waraana bilisummaa Oromoo guyyaa goototaa kana ibsa godhan gumgumaa jiran alaal jiran nu deersi maallaqa keessanii hafa malee qabsoon teenya naftu jechaa jiran doorsisaa jiran ummanni summii kalee qabsoo diigee waraana gurgure arras waraana bilisummaa Oromoo kana doorsisaa jiran waraanni bilisummaa dhaggeeffadhaa sagalee guyyaa goototaa zoonii kibbattis dhiyattis godhame hoogganoonni waraanaa waan dubbatan jala bu'aa dhaggeeffadhaa. Alaal jiran alaan landi dhiiraa booya jetti Oromoon. Jarri kanaan doorsisanii iccitii waraanaa beekanii akka kalee waraana bilisummaa Oromoo asiin bobba'anii wayyaaneetti dawwalanii achitti eegaa asiin dhufaa jiraajanii dhooysisaa turan. Akkas godhuu barbaadanii jechuu har'a. Harcaatonni gartee hoogganoonni kalee harcaatonni miseensota kalee warreen biyya galanii ta'uu fi dhabnaan biyya ala deebi'an. Akkas godhu jiran. Oromoo dhagaya dhaamsa kiyya kana walii dabarsa gayaani iftuultota warreen shira akkas godhaa jiran alaa jiran dhaggeeffadha horii Oromooti qabsaa'ota Oromoo doorsisuun hin danda'amu kiisha isaatii baaseen kan bakka diinagdee bakka jaarmaa bakka buusii keessa ba'uu qaban baasaafirra miseensonni wayyaan akka kiyya waa hubattan qaayiliin galteef ka sodaa namaan qabne kanamaan waa naa godhaaf kalees namaaf jechan qabsaa'in ka sabaa qabsaa'e warreen namaa qabsaa'e hin godhanii jechu maali shilingii 50 butusa itti buusanii saniin dhabajaa gabbayeen dubbatuu jechuu dhuga wauma gooftonni isaanii ala kanaajuu eeja garee leencoo lataa garee galaasaa dilboo jarree kaan hin dubbadhu. Ni jiran abbaanuu ibbeeka warra sun tuuruu jira waggaa kana dhageenii sun tuuraa as jiran nabira jiran as biyyaanan jiru keessa jiran warri hayyotaa fi gowwaa Oromoo ganda keessa walitti qabatee saamaa jiru as jira maal jan abaa'oo karaa nagaa Daawit Ibsatti maallaqa erginaa jechuu jiran baraasumaa'u maallaqa guurreet lakkiboo nuti waraana gartee namni wanni itti amanaa jiru. Abaa'oo gartee magaalaa galee Finfinnee jiru kana abaa'ootti ilaalaan jiru Oromoon abaa'oo kan beeku kan beeytan abaa'oo isin kan beeytan abaa'oo nuti goollicha deengee beeyna marroo dirribaa beeyna warra bosonatti hafe abaa'oo magaalaa galee abaa'oo miti paartii abaa'oo maqaa abaa'ootiin gartee Finfinnee jirtu malee paartii malee abaa'oon daggala jira abaa'oon ka waraana qabu kalolee kufee kuffisaa jiru amma maaltu dhufe diinagdee garee abaa'oo karaa nagaa Daawit Ibsaafatti ergina malee garee gartee waraanaan erginu kan akkanaa dhufee jechuudha. Dhuga baanan isaan duraanuu maadhee gartee Daawit faada malee maadhee abaa'oo karaa nagaatiin galte malee maadhee gartee goollicha deengeetii mire. Kanaaf uummanni Oromoo goollichi sii jecha bosonatti hafee jechuu Oromoon osoonumaan argatiin qawwee kiyyan kaa'u jee. Marroon sii jecha hafee jechuu osoo Oromoonumaan argatiin qawwee kiyyan kaa'u jee. Waraannillee kasaanii warra qawwee kaa'ee gale sani kan kaasmaraa galchan kan gartee ka bosonaa galchanii jechuu waraana isaanii galchanii jiran. Kun waraanni amma hafe kun waraana Oromooti kan Oromiyaati. Waraana dhaaba tokkootimi waraana bilisa baasaa uummata Oromooti. Waraana adda bilisummaa Oromoo galee jira. Kun kaafe waraana uummata Oromooti. Kan dhaaba tokkooti miti kan garee tokkooti miti kan uummata Oromooti. Waraana kan keessii jecha hafee silaa akka isaaniiti maqaan Oromoo fi Oromiyaa har'a yaamamu. Kasii jecha hafe saba kiyyaa kaleebe anumaan garreen galu jee qawweeti galtee bosonaan bilisoomsa malee warreen galtan isinilleen galtan an abadan hin galu osoo Oromoon bilisummaa didde an bosonuudhaan bilisooma malee inuma
kaayyoon qabeef galmaan jeje hafe siif hafe Oromoo. Kanaaf firraa dhoowwuu dandeessu dhoowwuu dadhabdummoo maadheen kalee tan jaraati. Maallaqa isiniif ergina. Adeemsa keessan, caasaa keessan, sirna keessan, caafeffama keessan, bobbaagala keessan nu himaa akkaataa tarsimoo keessanii. Akkana jedhanii yoo ta'an hin erginu maallaqa. Akkatti waraana bilisummaa Oromoo doorsisaa jiran. Dhageessanii doorsifamaa jiran. Waraanni gabbee dubbatee jira guyyaa waboorratti. Anis waraanni addaan bakka natti himen qabu. Dhaamsa isaanirraan fuudhe. Horii Oromootiin waraana bilisummaa Oromoo doorsisuun hin danda'amu. Kanaaf jarreen kana maallaqa isaanii guurratan dandeessan irraa deeffadhaa karaa waraana bilisummaa Oromoo ergadhaa. Karaan bana. Warreen akkas jettan warra magaalaan jiru keessa jirtan immoo tarkaanfii harkaa fi harka walirra fudhannaa jechuudha. Hin danda'amu inni kana lafaan jiru keessatti hin hojjetamu jechuudha. Walli sun taan akka yeroo dabre waan wal godhaa turrees ni beeytan. Ammaas tarkaanfii akkasii walirra fudhanna jechuudha. Adabattanii teessan taa uummata Oromoo irraa dhaabbadha. Uummatni Oromoo if jaaree kan biyya biraa warruma biyya biraa beeka. Kan lafaan jiru immoo kana nayyamu jechuudha. Kana nayyamu. Haga harkaatti walitti deemna malee. Kuni nayyamamu jechuudha. Nuti qabeenu abaa'oo gollicha deengeeti. Marroo dirribaa sanyii bobbaas hin jiru kabira. Hin jiru jechuudha. Abaa'oo magaalaa hin beeynu. Tun abaa'oo mootummaati malee abaa'oo Oromooti. Abaa'oon Oromoo bosona jira. Abaa'oon san tuni paartii maqaa abaa'oo maxxanfattee jennaan nuti. Hoogganasii miti. Hoogganaan qabsoo bilisummaa Oromoo dirree qabsoo jira. Paartii abaa'oo jettuutu Finfinnee jira. Paartiin bakka numbuutuu jenna nuti. Numbuutu bakka jaalattanis jibbitanis abbaan fedhe haadho dhoowee haa bokoku. Kanaaf uummanni Oromoo if jaara waraanni keessa waan akkasii dhaame bakka jirtanitti if qindeessaa ofiis jaara diinagdee barbaachisus wal gaafadhaa buusa waraana bilisummaa Oromoo qunnamtiisaa barbaaddadhaa waraana keessan gargaara. Paartiin bakka numbuutuu jechuudha. Nagayaan waan nuuqannamus hin jiru. Nagayaanis gartee kalee nagaan amaarree biyya teenya hin dhabne afaan qawweetiin dhabne afaan qawweetiin deebisuu irratti halkanii guyyaa rafnee buluun nurra hin jiru. Bakka jirrutti uummanni Oromoo wal garree kutaa fi gandaan gosaa fi amantiin osoo waliin qoonne qoqqooda warra qoqqoodaa san achumatti ichi dhiibne Oromoo wal gaafanne waraana ummata Oromoo bira dhaabbadhaan dhaamsa kiyya galatooma amma basirratti hin fixaa walitti deebinaa jechuudha. Sheer godhaa walii dabarsaa waliin gaggaa hin sodaatinaa yaaqi kadhee bari'u rabbi kariskii sii kennu rabbi silaa beeki qixa kiyya kanaan ni dukkaneessan jarri hin danda'anga guyyaa sodaatis hin dhalanne namaafis hin qabsooyne sabaa fi biyyaa fi warra saba gurguru dhaaf keessaa baasaa waraana keessa waraana kana waraanni kun bannaan Oromiyaan badde namni waraana hin qabne namni qawwee hin qabne biyyaas ta'uu hin danda'u mirgaas falmachuu hin danda'u gabraa jechuudha. Gabrummaan jiraannaa nuti hanqina maal qabna maaltu nurraa irratti waa hunda qabnaa jechuudha. Maal hir'inni keenya ofiif wal gurguraa turre ofiif wal saamsisaa turre ofiif wal gabroomsaa jirraa jechuudha. Gabrummaa mataa keenyaa cabsinee warra gartee nu gabroo qabsuma keessattuu nu gabroomsu jiru. Ummata Oromoo tooftaa adda addaan adda qoodee gabroomsu jiru. Cabsinee waan bahin diina mo'atuu hin dandeenye. Dura ofii sodaasi keessa jiran hin beeka. Cabsii bahii kadhee bari'u rabbi. Atis Oromoo innis Oromoo baatis sagali dalate wanni inni siin addaa takka hin jiru. Pirofeesaroota irra wallaalaa caalee jechuudha. Akkasi asumarratti fixadhaa sheer godhaa walii dabarsaa galatoomaa ulfaadhaa.